baatuu ka'e. Har'aa kaaftee ati dhuga baatuu taata. Haleluuyaa! Yaa Gooftaa, Hafuura Qulqulluu, gadi bu'i. Yaa Gooftaa, Hafuura Qulqulluu, hojii addaa hojjedhu. Yaa Gooftaa, Hafuura Qulqulluu, abaarsa kaasi. Yaa Gooftaa, Hafuura Qulqulluu, hidhaa ijoollee kee irraa ciri. Yaa Waaqa jiraataa, maqaa isaanii geeddari. Yaa Waaqa jiraataa, warra karaa irraa badan gara karaatti deebisi. Warra mul'ate harkaa badee mul'ata isaanii deebisi. Warra jireenyi isaanii dadhabe haaressi. Warra hafuurri isaanii dadhabe haaressi. Galgala kana haara'uun haa ta'u. Amma yeroo kana haara'uun haa ta'u. Amma yeroo kana fayyuun haa ta'u. Amma yeroo kana fayyuun haa ta'u. Amma yeroo kana geeddaramuun haa ta'u. Amma yeroo kana dibamuun haa ta'u. Dibamaa, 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 dibamaa. Maaloo kadhadhaa, kadhadhaa sin maaloo ammasin amma hafuurri Waaqayyoo gubaa'ee kana gidduu jira. Ergamoonni Waaqayyoo hojii haaraa kan hojjetan gubaa'ee kana gidduu jiru. Eebbi Waaqayyoo sirratti dhangala'u. Amma harka keessan as qabadhaati. Ija keessan banadhaa, hafuura Waaqayyoo keessa galaa, Waaqayyoon kadhadhaa. Waaqayyoo maqaa Yesuusiin gara kee haa dhufu. Geeddaramsi haaraa sirraa haa dhufu. Maqaa Yesuus Kiristoos dargaggeessa qabi. Maqaa Yesuus Kiristoosiin dibatee haaraan sirratti haa dhufu. Mul'ati haaraan kan eebba fidu, kan hojii kee sirreessu maqaa Yesuusiin eebbi haaraa sirratti haa dhufu. Maqaa Yesuusiin eebbi haaraa sirratti haa dhufu. Eebbi Waaqayyoo sirratti haa dhufu. Eebbi Waaqayyoo sirratti haa dhufu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin eebbifami. Maqaa Yesuus Kiristoosiin eebbifami. Eebbi Waaqayyoo, mul'ati Waaqayyoo, ayyaanni Waaqayyoo maqaa Yesuusiin sirratti haa ta'u. Maqaa Yesuusiin eebbi Waaqayyoo sirratti haa dhufu. Eebbi Waaqayyoo sirratti haa dhufu. Abaarsi Waaqayyoo sirraa haa ka'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin eebba haaraatiin geeddarame. Reepaala badoora labaasee piree bila boodiyaa. Eebbi Waaqayyoo sirratti haa dhufu. Haarayi maqaa Yesuusiin. Eebbi Waaqayyoo sin irratti haa dhufu. Eebbi Waaqayyoo sin irratti haa dhufu. Abaarsa sin irraa kaaseera. Abaarsa sin irraa kaaseera. Dhukkuba sin irraa kaaseera. Hidhaa sin irraa kaaseera. Dukkana sin irraa kaaseera. Idaa bara baay'ee sin irraa kaaseera. Lola bara baay'ee ture sirraa kaaseera. Hidhaa bara baay'ee ture sirraa kaaseera. Dhiphina bara baay'ee ture sirraa kaaseera. Qoromsa bara baay'ee ture sirraa kaaseera. Maqaa Yesuusin eebbi Waaqayyo sirratti dhangala'u. Sirratti dhangala'u. Sirratti dhangala'u. Sirratti dhangala'u. Sirratti dhangala'u. Sirratti dhangala'u. Mo'icha argaddaa. Eebba argaddaa. Dibata argaddaa. Ulfinaatti darbaa. Jedhame barri kun anaaf jedha. Bara mo'ichaati jedha. Barri kun anaaf jedha. Bara dinqisiifamuudha jedha. Baran dinqisiifamuudha jedha. Baran dinqisiifadhuudha jedha. Barri jijjiirameera jedha maaloo. Jireenyi jijjiirameera jedhika. Haleluuyaa! Haleluuyaa! Nan dinqisiifachiisa naan jechaa jira. Ofii kee dinqisiifatta. Abeet, Waaqayyoon na gargaare. Haasaan koon geeddarame, mul'ati koon geeddarame, jireenyi koon geeddarame sumatu jechuu jalqaba. Erga akkas ofiin jettee ani immoo sirratti arguun jalqaba. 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 Maqaa Yesuusiin kun ta'eera. Maqaa Yesuusiin kun ta'eera. Maqaa Yesuusiin kun ta'eera. Maqaa Yesuusiin kun sirratti ta'eera. Haleluuyaa! Sirratti ta'eera. Sirratti ta'eera. Sirratti ta'eera. Har'aa kaasee ati dhalaa abaaramaa miti, abaarsi sirratti hin hojjetu. Ati dhalaa abaaramaa miti, abaarsi sirratti hin hojjetu. Ati dhala eebbifamaadha, eebba sirratti dhangala'a. Karaa kee irra eebba jira. Mana kee keessa eebba jira. Waaqayyo eebba sirratti ergeera. Haleluuyaa! Galata kee, galata kee, galata kee. Waaqayyo, galata kee. Abbaa koo, galata kee. Ameen. Ameen. Mee ani eebbifameera dha. Ilaa, dabaleen jedha. Dhagaa, dhaggeeffadhaa. Warri karaa garaa garaallee na dhaggeeffatan yoo jiraattan. Eebbi abbootaa irraa kaasee maqaa Yesuusiin si haa qaqqabu. Abaarsi abbootarra jiruuf dhukkubi abbootarra jiru. Dhukkubi daddarbaadhaan qomoodhaan dhufe har'aa kaasee sirraa haa citu. Har'aa kaasee sirraa haa citu. Har'aa kaasee sirraa haa citu. Kanaaf ati eebba abbootaa nyaachuudhaaf kakuu qabna malee dhukkuba abbootaa irraa dhufe kaansarii, sukkaara, asmii, dhukkuba sombaa.